Kan nu ta'e keessaa ilaallee filachuudhaa fi qophiidha jechuudha. Hojii misoomaa, hojii nageenyaa, hojii hundumaa hojjechuu danda'a jedhu filachuudhaaf qophii gaarii irraa. Heera nuu kennametti fayyadamnee gara fuula duraatti mootummaa keenya jennee kan qabannee deemnu filachuudhaaf qophiirra jirra jechuudha. Filannoo marsaa torbaffaa kana karaa nagaadhaan hin filannannee abdii guutuu qabna jechuudha. Marsaa ja'affaa irratti haalli nageenyaa baay'ee wal xaxaa rakkisaa ture. Karaa ittiin gadi ba'anii filatantu dhabame. Amma immoo isaa galatu hamma tokko fooyya'ina qaba waan ta'eef, hawaasis miidhama isaa hubateera waan ta'eef, filannoodhaaf qophiidha jechuudha. Akka boordii filannootiin kaa'amee jirutti, abbaan nan dorgoma, nan fila, na filaa jedhu sagantaa isaa beeksifachuu, sagantaa isaa hubachiifachuu, akka kanatti yoo ta'e kan nu ta'e keessaa ilaallee filachuudhaaf qophiidha jechuudha. Yeroodhaan kaardii filannoo fudhachuudhaan, maatii koo gurmeessuudhaan, yeroon itti dhiyaadhee haala filannoo miilanaa immoo hubachuudhaan itti siqee filachuudhaaf qophiidha jechuudha. Kaleessa dheengadda filannoo filachuu fi rakkoo nageenyaa waan nu daangessee fi har'a immoo galata Waaqayyoo, akkasumas immoo dadhabbii mootummaan kallattii garaagaraatiin gochaa jiruun nagaan biyya keenya keessatti hamma tokko mul'ateera. Hamma mul'ate kana immoo akka nama tokkootti eeggadhee qabadhee keessatti karaa nagaadhaan filannoon kun akka inni geggeeffamuu fi hawwiin qabachuudha. Aanaa Gidaamiitti filannoo marsaa ja'affaa irratti hin hirmaanne. Sababni isaa immoo aanaan Gidaamii wanti inni keessa ture beekamaadha jechuudha. Rakkoo nageenyaa hammaataa keessa ture. Garuu ammatti jechuudha, filannoo marsaa torbaffaa kana akka aanaa Gidaamitti karaa gaarii ta'een hin hirmaannaa, hin filanna kan jedhudha. Sababiin isaa amma aanaan keenya haalli inni irra jiru nagaadha waan ta'eef, filannoo marsaa torbaffaa kana karaa nagaadhaan hin filannannee abdii guutuu qabna jechuudha. Biyya kanaaf jechuudha. Biyya kanaaf ana caalaa waan gaarii kana godha jedhee imaammata isaa, tarsiimoo isaa dhiyeeffatee dhiyaachuu danda'a jechuudha. Hawaasis tumsa gochuudhaan waan isaaf ta'u, akkuma gabaatti bahee waan bitatu, waan isaaf ta'u dhiyaatee kun naaf ta'a jedhee bitachuuf aangoo heera mootummaan kennameef waan jiruuf, paartiin bakka bu'ee biyya kana misoomsuu danda'a. Kallattii nageenyaatiin, dimokiraasiidhaan, hojii misoomaa, hojii nageenyaa, hojii hundumaa hojjechuu danda'a jedhu filachuudhaaf qophii gaarii irraa. Filannoon kun immoo filannoo haqa qabeessa gaarii akka inni ta'uuf uummanni hundumtuu tumsa gochuudhaan kallattii garaa garaatiin qophii gaarii irra jira jechuudha. Mirga heera mootummaatiin nu kenname, umuriin isaa waggaa 18 olitti jiru mirga filuu filatamuu waan qabuu fi heera nuu kennametti fayyadamnee gara fuula duraatti mootummaa keenya jennee kan qabannee deemnu filachuudhaaf qophiirra jirra jechuudha. Filannoo kana immoo karaa guutuu ta'een filachuudhaaf qophiilee dursaa nu barbaachisan, kaardii irraa kaasee wantoota garaa garaa waan filannoo kanaan nu barbaachisan guunnee karaa dimokiraatawaa ta'e akka filatamuuf yookaan akka filannuu fi akka dargaggoo tokkootti jechuudha, gahee keenya karaa guutuu ta'een hin baana.